akkasumaan jette. Lakki bineensi makiinaa keessa hin jiru yaaduma sababa makiinaan gubuudhaaf sitti dhagahamuu danda'anaan jechaa turte. Ani garuu kana hundumaatti lakki jedheen ishee moggotaa ture. Utuma isheen bilbila keessa jirtu ol ka'ee wanbara gaafanachi ol qabu wanbara jalaan gaafanachi ol qabee ilaalu bineensi maramee jawween achi keessa maramee ciisuun arge. Gaafa nargus baay'ee rifadhe. Sodaa guddaatus natti dhagahame. Haa ta'u malee isitti garuu bilbila dubbachaa bineensi as keessa jira ilaali jedhee viidiyoo akkuma isheetti dubbadhutti itti galagalchee gaafa nitti agarsiisu. Nyaata inni achi keessatti nyaatu bifa duqeetii kan fakkaatuuf bifa dhiigaan achi keessatti nan arge. Isittis nan agarsiise. Achumaan bilbila keessa ishee kaa'ee erfoonii gurra kootti kaadhee gara dubartii sanaas nan deeme. Maaliif dhuftee naan jennaan bishaananii booddee shindibeetii deemus nan barbaada ittiin nan jedhe. Ani garuu kanan akkas jedheenii nyaataaf dhugaatiif utuu hin taane bishaan irratti kadhadhee itti naqu waan hin barbaadeedhaaf. Bishaan qonqootti dhugus waanan hin qabneedhaaf murtoo kana murteessee garasii dhaqe. Isiinis lakkituu naan hin jedhiin manni fincaaniif eessa akka ta'e natti dubbatte. Akkuma isheen natti dubbatteen mana fincaanii kanaas nan deeme. Akkuma hin deemeen alaandii namoonni itti fayyadamanii keessaa dhuganii qodaa qoshaashaatti gatan keessaas nan baafadde. Isattis bishaan nan naqadhe. Waddanyaan koo kun bilbiluma keessa teessituu natti dubbattuun dhagee gara makiinaa sanaatti lammaffaa nan deebi'e. Egan deebi'ee iddoo sana ga'ee bishaan kana irratti kadhadhee humna dhiiga hoolichaa humna kakuu bara baraan wanti na ajjeesuuf bayyadu fedha Waaqayyoo kan hin taane kan jedhuun bishaan kanas itti nan naqe. Akkuma bishaan kana itti naqeen bineensi kun makiinuma kana keessatti of tumuu jalqabe. Gaafan bishaan kanatti naqu makiinaan hollachuu jalqabe. Akkas jedheen guddanyaa kootti dubbadhe. Makiinaan utuu ani ofii kootii hin kaasiin ofiisaatiif ka'ee raafamaa jira. Urgufamaa jira jedhees itti nan dubbadhe. Isheenis baay'ee sodaatte. Sodaa guddaan guutamtee keessaa buyi gara ishee deeminaan jirnaan lakkin jedheen. Achuma keessa tooteenyuu isheen bilbila keessa teessi. Ani garuu makiinichuma keessa nan taa'a ture. Utuun achi keessa taa'u makiinaan kun oollatee duubaa fuulduratti akka nama feernoo kutee makiinaa gaafa qabatee deemu feernoon irraa citeetti makiinaan kunis orraasa ture. Ani garuu calliseetuma keessa taa'ee Waaqayyoon kadhadha ture. Guddanyaan koos sagantaan na bira ga'e nan deema. Waaqayyo akkasi godhe ta'ee jettee bilbilan irratti cufattees hin deemne. Anis achuma keessaa Waaqayyootti dhiyaate. Akka barbaadde na godhe fedhaaf jaalala kee yoo ta'e garuu lubbuu koo hambisi jedhee Waaqayyoon kadhachaa keessuma ture. Haa ta'uyyuu malee makiinaan kun naannoo daqiiqaa 40 akkuma namaa makiinaa fuulduratti oofee duubatti deebisuutti gommaansaa kun ashkaraakkaramee as duubatti fuuldurattis deddeebi'aatuma urgufamaa makiinaan kun socho'aa ture. Daqiiqaa 40 taa'eetuma callisee Waaqayyoon kadhachaa ture. Utuu achi keessatti tiraafikiin naannoo sana jiran dhufanii maalii makiinaan jedhanii na gaafatanis na hidhuu waan danda'ani. Ani garuu nan salphisiin jedheen Waaqayyootti bu'aa ture. Haa ta'u malee erga makiinaan kun ofiisaatiif tasgabbaa'ee makiinaa kana qabsiisee gara manaatti hin gale. Isii achitti dhiisee gara mana sanaatti hin deebi'ee gale. Gara mana ilma jara kanaatti. Gaafa hin deebi'ee dhaqee iddoo sana ga'us makiinaa kana keessaa bineensa kana gaafa hin ilaalu bineensi kun du'ee jira. Bineensa kana baasuudhaaf ayyaalii godhe garuu achi keessaa baasuus hin dandeenye. Ofii koo baasuudhaaf yoo jedhe hin danda'u. Haa ta'u malee achi keessatti garuu yoo argame yoo tiraafikoonnis akka carraa argan bineensa feetee deemti kan jedhaniin miidhaa guddaan irraan ga'uu danda'u kan jedhus dabalee sodaan an guutan. Jarris yoo arganna ajjeesuu laata kan jedhus baay'ee sodaan kootti dabalamaa deema. Sodaa kana keessatti garuu Waaqayyoon sodaatiin ani gaachana keetii si wajjiniin an jira. Falmeen harkaa si baasaa kan si falmutti naan jechaa ture. Anis abdiidhaan Waaqayyoon eeggachaa gara isaatti iyyaan ture. Achii galgala na bilbiltee isa jirtaa naan jette. Ani gubaan waan natti guddateedhaaf gara manaatti an galeettii nan jedheen kottuu na fudhiyette. Ishee jedhee deebi'ee isheetiin fiduun dhaqe. Gaafan isheetiin fiduu dhaqu tiraafikiin karaatti dhaabadhu naan jedhe. Gaafan dhaabadhu fidii waraqata kee naan jedhe. Garuu waraqata hin qabu. Kanan fiduu deemu garuu mucaa madaamii diyaati. Kanaaf waraqata tokko illee hin qabu ishee harka jira. Ani garuu waan caafiqaa diiduu waan qabatte hin jedhe.
Ajaa'ibaa adii kofoo dhee suura kaafatee makiinaa kanas utuu banee hin ilaalin keessoo isaa keessas otoo hin fattaishiin darbii deeme naan jedhe. Waaqayyoo dhaabatee na dabarse, nan darbe, dhaqeeshees nan fide. Gaafa nachas ishee fide dhufu akkana naan jette: biyya Awurooppaa kana keessa waggaa 4 jiraachuu moo waggaa 8 jiraachuu si wayya? Kanatti filadhuutti mallattee siitti walii galii naan jette. Waraqata barraa'aa fiddee fuula koo geesse. Itti walii galii mallatteessi waggaa 8 yookaan waggaa 4 naan jette. Ani garuu kana lachuutti waliif hin galu jedheen murteesse. Sababni kunis sababa ani maallaqa koo gaafadhe irraan kan ka'e. Ani garuu itti waliin galu Waaqayyoo dabarsee nan kennu jedheen murtoo godhe. Ta'u malee achi as deebinee galgala isaa gara manaatti erga gallee sagantaa immoo irra galee tan gruuppii keessa lixee callisee nama dhaggeeffadhan ture. Utuun callisee dhaggeeffachaa jiruu namni ta'ee tajaajila tajaajilaa jira ture. Tajaajilaadhaa ol bahi naan jedhe. Anis ol nan bahe. Abdii kutannaa guddaa fi sodaaf raafama cimaa keessa waanan jiruudhaaf namichis akkanaa kadhatu nan barbaadan ture. Maaliif lafatti jilbeeffadhu siin qabu? Keessa guutan Waaqayyoon galadha. Gugumaan Waaqayyootti garan deemu taasaa. Waaqayyo garuuchuma keessatti na gargaaraa ture. Galanni isaaf haa ta'u. Haa ta'u malee namichichi gaafanni ol bahi naan jedhu ani sola nan bahe. Innis akkanas naan jedhe: ati reeffa keetu biyya gala hin duuta jedhee erga akkasii natti dubbate. Ani yeroo sanatti dhugumaan irratti ta'uu hin danda'u kan jedhu keessa kootti murteesse. Baqaa baay'een abdii kutachuu keessa jalqabe. Sababiin isaas gaa Waaqayyoo raajiidhaan karaa raajiidhaan isin duuta naan jedhee wanti jireenya koo irratti ta'aa jirus dhugaadhaa kan jedhuun fudhachuu jalqabe. Achuma keessatti utuun sagantaa kana keessa jiruu nan bahe. Gaafa achi keessaa bahus nan rafe. Akkuma rafeen abjuu akkasiin arge. Namoota asiif achiin waan akka kirrii fakkaatu shiboo elektiriikiis kan fakkaatu harka isaaniitti maratanii asiif asiin qabatanii dhaabatan gidduutti nuuf arge. Harki shiboo kana gidduu jiru harka namaa kan hin fakkaanne garuu harka tokkoon achi keessatti argatu. Shiboo mabiraatii fakkaatu kun waan akka kirriidhaan qaxamee as xaxamee achi xaxamee gidduu isaanii kan jiru kun utuu harki nama tokko biraan gahin harki tokko dhufee shiboo kana duutituu ni dhabamsiisuun arge. Shiboo kana erga duutii dhabames anis gammachuu guutuudhaan guutamee namoota warra shiboo kana xalafanii asiif achiin qabatanii dhaabatan gidduutiis nan ba'e. Abjuubootiin kana argees guddaan gooftaatti nan gammade. Deebisee halkanuma sana ka'ee kutaa mana fincaanii galiin Waaqayyoon halkan sana nan kadhadhe. Waaqayyoon mul'ata keessa akkas anaan jedhe. Macaafa qulqulluu keessaa bahu boqonnaa 3 lakkoofsa 7 san sila dubbisee naaf kenna ture. Gadi qabamuu biyya Gibsii keessatti saba koo argeera akkuma Waaqayyoo jedhe. Saba Israa'eliin furuudhaaf Waaqayyoo akkuma gadi bu'e anaanis na furuudhaaf akka inni gara koo ta'e nan amane. Achii abjuu koo keessattis akkuma Waaqayyoo natti dubbate sanatu fuula koo dura dhufe. Gaafa kadhachuutti ka'u isa Waaqayyoo abjuudhaan na taasisu sanatu natti dhufee natti mul'achuu jalqabe. Waaqayyoo mul'ata keessa akkas naan jedhe. Harmumaa kaasee siif karaan baasa. Hin sodaatin, hin liqimfamtu. Akka dhaloonni ulfina koo baraniif, akka ulfinni koo ittiin mul'atuuf malee akka itti duutee badduuf miti. Ani ofii kee fotoon taane jireenya ni barbaadu jiraatte akka itti dabartu waan an barbaadudhaafan biyya rakkisaa fi haala rakkisaa kana keessa si fide. Akka itti ilaaltee guddummaa koo adda baafattuuf malee akka itti uftees keessatti haftuuf miti. Wanti isaan irratti walii galee siin jedhan kunis sirratti hin ta'u ittis waliin galtu. Anatu gidduutti gidduu sii galaa kan jedhu sagalee irratti dhagaa ture. Suura qulqulluudhaan guutamees lissaanee jabaa guddaa haasa'aa. Kutaa mana fincaanii kana keessaas lissaanee guddaa jabaa haasa'aa gammachuudhaan guutamee halkanuma sana ba'ee dhaqeen iddoo ishee sana deebi'ee rafe. Erga rafee ganama irratti barri'uu irra barraa gaafan ka'u akkana naan jette: waraqata waggaa 4 yookaan waggaa 8 irratti mallatteessi jette sanas fiddee fuula koo duratti kukkutte. Maaliif hin jedheen? Lakkii ani si dhiisee galuu hin qabu hin gallaa. Ammuma ka'iitii uffata kee walitti qabi. Biyya kana keessaas gara biyya keenyaatti hin deebinaa jette. Achii booddee ani jechoonni ani dubbadhu arraba koo irraas hin dhabamani. Maaliif jennaan?
Jechootaan dubbadhu nabi baay'ees gammachuudhaan nan guutame. Waaqayyo kanni dhugumaan jiraataa ta'es nan amani. Suma kaleessaa caalaa suma hin gaddaa caalaa Waaqayyo warra isa amanataniif amanamaa akka ta'es nan bare. Achii booda na fuutee hin deemte. Deemnee dhannee tikeettii fidannee dhufne. Galgaluma sana gara Dubaayitti akka imalluudhaaf murtoon ta'e. Waaqayyo na gargaaree biyyicha keessaa bineensa sanas utuu hin argamin, du'aan bineensa sanaa makiinaa sana keessatti utuu hin argamin achi keessaas ba'ee nan deeme. Erga dhannee eerpoortii gallee ishee wajjin xiyyaara gallee waan an abjuu keessa jiru natti fakkaata ture. Egaa gaafa Phexros hidhamee mana dhaa keessa jiru gaafa ergamaan dhaqee isa baasu inni waan mul'ata argu isatti fakkaate. Waaqayyo dhaloota mul'ata gatii hin gatu. Akkuma achi keessaa baanee eerpoortii galleenis gammachuu guddaadhaan guutamee jireenyi koo dhugumaan dhugaatti afaan bineensa keessaa na baasu harka Waaqayyoos argee salphinaaf leeyyuu na oolchu isaas argee imimmaaniin Waaqayyoon galateeffachaan achi keessa ture. Gaafa achi keessaa bayyee dhufee gara Dubaayii ga'us Waaqayyo akkas naan jedha ture. Akkuma namaatti natti dhiyaatee nama nattaasa'u tokko nan arga ture. Akkas naan jedha ture. Ani ulfina koo mul'isuun malee mana baasee si gatuuf miti hin sodaatiin jecha jedhuun gurra koo irratti dhagaa ture. Ammas abdii guutuudhaan Waaqayyoon eeggachaa gara manaattis nan gale. Gara manaatti galee Waaqayyoon galateeffadhee jireenya koo akkuma kaleessa hin gadda chara wajjin jiraadhutti jireenya kootti fufe. Jireenya kanatti hafuufuyyuu malee bineensi sun du'ee makiinaa sana keessa akka jiru ilmi jaraatee gaafa bultii lammaffaa argee dhufee maatii isaaniitti bilbilee bilbilaan jara sanatti ni hime. Makiinaa koo keessatti bineensa akkan akkanaa hin du'e jedhee itti hime. Isaan hin beeku duraanis quba qabu. Bineensi sun silaa kan kaa'amee fi akka ani nyaatamuuf ture. Waaqayyo garuu sagantaa keessatti karaa garboota isaa sagalee akkas jedhu natti dubbate. Bineensi siif kaa'amee jira garuu ittiin hin duutu nyaatamtus gidduutti gidduu sii gala kan jedhu ergaan duruma natti dubbachaa ture. Bineensi akkati nyaatamtuudhaaf siif kaa'amu jira garuu immoo siin danda'u kan jedhus ergaan dubbatamaa ture. Egaa Waaqayyo galata guddaa afudhatu. Namoonni tokko tokko nama biratti jaallatamuudhaaf jecha ergaa Waaqayyo hin dubbanne gaafa dubbatu dhalootaaf diigutachiisna. Namichi garaa yimoo anaatti natti dubbate akka abdii kutadhee jireenya koo irratti murtoo fudhadhu na taasisa ture. Innis maal jedhe hin duuta reeffa keetu biyya gala jedhee abdii na kutachiise. Garuu Waaqayyo abdii naa erge. Yeroo Waaqayyo sagalee jajjabinaa naaf erge. Galanni Yesuusiidhaaf haa ta'u. Gaafa bineensi kun du'ee argamee bilbilamee maatiitti himamu jaarri muuduun na oodan. Namni hundinuu natti dubbachuu dide. Anis maal akka ta'e nan wallaale. Maalan balleessi? Badiin koos maaliin? Maaliif natti jijjiiraman? Kan jedhus guddaa natti dhaga'amuu jalqabe. Utuun kanaan jiruu ijoolleen nu wajjiniin hojjennus nyaata kophaatti baafachuu jalqaban. Dhugaatiis kophaatti baafachuu jalqaban. Dubbisna wajjiniin hin dhiisan. Gaafa sana baay'ee natti dhaga'ame. Badiin koo maaliin? Maal ayyakkee? Kan jedhus baay'ee natti dhaga'ame. Keessi koos baay'ee na dhiphata ture. Sagantaarra galuudhaaf baay'ee nuuf ceebbaa ture. Waaqayyoon kadhachuudhaafis baay'ee nuuf itti guunguma ture. Haa ta'u malee itoo kanaan jiru Waaqayyoo akkas jedhee natti dubbata ture guyyaa tokko. Ani waa'ee keetiif nan falma. Atiin dubbatiin anatu dubbata. Ati callisi anatu dubbata. Yooti dubbatte an garuu nan callisa. Yooti calliftee garuu natu siif falma kan jedhu Waaqayyoo natti dubbata ture. Anis obseen Waaqayyoon eegi. Obsanii Waaqayyoon eeguun obboloota koo eebba nama nyaachisa. Du'a nama hambisa. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Egaa atuma kanaan jiru barnootaan barachaa ture namoonni baay'een keessan hin beektu barnoota karaa zoomii, barnoota dhaabbataa dhaloota Awurooppaa jiranii fi akkasuma Amerikaa jiraatan wajjin barnoota dhaabbataadha. Kanan barnoota barachaa ture barnoota duukaa buutuu macaafa qulqulluu fi akkasuma barnoota tiyooloojii kanan barachaa ture. Barnoota kana maallaqni kaffalamuu hin jira ture. Maallaqa kaffalamuu kanaan garuu dammoota waanan hin fudhanneef waanan kaffaladhu hin qabuun ture. Halkan yeroo namni rafee boqotu andaanteliin haa ture. Guyyaa yeroo namni hojjetus nan hojjedhan ture. Kana hundumaa kanan itti dadhabee dhiiga tufaa. Midhaan yeroo itti gadda barfachuu dadhabee bishaaniin midhaan nyaadhutu jira. Yeroo itti bishaan dhuguu dadhabee taa'ii ba'utu jira. Lapheen koo walitti na caburraan kan ka'e. Sababiin isaa guyyaa hojii madaamirra waanan ooluuf halkanis immoo daanteliidhaa waanan buluuf barnoota kana addaan kutuu waanan hin barbaanneedhaaf.
gatii gurguddaan itti kaffalaa dhufe. Barnoota kana waggaa sadii eebbifamee waggaa arfaffaa xumura isaati ture. Yeroo sanatti muddama guddaan narratti ta'e. Lolli gurguddaanis narratti baname. Manan keessa jiruunis lolli narratti dabalamaa adeeme. Biyya irraallee lolli narratti dabalamaa adeeme. Gaafa sana alaaf keessa ilaalee abdii kutannaa guddaadhaan guutamee Waaqayyo irratti guungummii eegale. Waaqayyo garuu waa'ee kootiif guyyaa tokkoof illee al tokkoof illee callisee hin beeku. Sagalee jajjabinaa naaf hin erga. Karaa hundumaanis Waaqayyo natti hin dubbatatu. Anis obsaan Waaqayyoon eeggachaa ture. Barnoota kanas abdiituun kutatiin daantilii kana dhahee, daantiliin dhahu kana gurguree, maallaqa kaffalamuu qabu sanas kaffalachaa, icciitii koo nama hunduma dhokfadhee Waaqayyootti haasa'aa deddeebi'aan ture. Yeroo baay'ee daantilii kanaan ittiin dhahee gurguruu iddoo biraa geessuun qabu. Ijoollee majara isaanii narraatii bita. Isaanumatti gurguree isaanumarraa fuudhee tan maallaqa kana kaffalee baradha ture. Ji'atti birrii 200 birrii Dubaayii kaffaluun natti baay'ee guddata ture. Akkasuma kennaa jaalalaa kurnoo waanan kaffalu hundumaa waan akkasii godheera kaffala malee maallaqa akka namaatti argadhe damuusa akka namaatti fudhadhe kaffalaas hin turre. Kana hundumaa iccitii koo kan beeku Waaqayyo ture. Dhumarratti garuu Waaqayyo akkuma gatii kaffalaa fi gatii koo gatii malee hin hambisne gatii kootti gatii naaf godhe. Barnoota kanas nan xumure. Barnoota kana gaafan xumuru jala ga'u si'oosiitti akka nama si'oosii qoramuutti gaaffiin gaafatamu jira ture. Macaafa qulqulluu keessaa tokko kaasee hanga 66tti isa jiru kana hundumaa keessaa gaaffii gaafatamuutu jira ture. Gaaffii kana hundumaas deebii guutuun deebise. Guyyaa tokko irra taa'ee macaafa qulqulluu qo'adhee yookaan immoo sa'aatii 24 gaaffii sanaaf deebii kennuudhaaf ajandaa irra taa'ee qabadhee otoo hin taane Waaqayyoon kadhachaa fuula Waaqayyoo deddeebi'aa waan tureef Waaqayyo wallaalumsa koo beekumsatti geeddare. Barnoota kanas namoota waranarraa eegan wanta narraa eegamu caalaattis nan deebise. Gaaffiin gaafatame hundumaa boonisii wajjiniinis nan deebise. Achumaa badhaasaa waancaas nan badhaafame. Gaafa waancaa kana badhaafamu lolli kootti dabalamaa adeeme. Namoonni baay'een gammachuu koo gammadu. Kun akkamitti ta'uu danda'e? Akkamittis kun ta'a kan jedhan baay'een keessaan galanii na gaafachaas hin turan. Egaa haalani keessa jiruu fi wanti anaaf ta'e kun anaanu baay'ee gaaffii natti ta'e. Jireenya ani jiraadhu dachee kanarraa fakkaata. Haalli ani keessa jirus dachee kana fakkaata. Wanti garuu naa ta'e wanta akka samii fakkaatudha. Nattuu gaaffii guddaa natti ta'e. Gaaffiin ani qabu hanga samiif dachee walirraa fakkaata. Ta'in naa ta'e kun garuu akkamitti kan jedhuun gaaffii guddaan guutamee Waaqayyoon galateeffachuu jalqabe. Erga waancaa kana shallama meetii kaasee lolli karaa kamiin iyyuu irratti dabalamaa deeme. Baay'ee chaalenjoonni natti cimaa deeman. Achi keessatti garuu Waaqayyoon akkas jedheen kadhachaa ture. Namni ati jaallattu, namni ati iddoo kennituu fi namni iddoo kennuu hiire akkamitti Waaqayyoo na wajjin jirta too ta'ee maaf angatii kaffalamu? Dadhabbii koo maaf annaba? Dafqi koos maaf naaf hin kaffalamu? Maaliif gatii dhabeessan ta'a? Fuula keetii yoon gatii qabaadhe waa'ee kootiif kayyee faradii dubbadhu. Kana booda ija hojii keetii arguun barbaada jedheen Waaqayyoon kadhachuu jalqabe. Waaqayyoos akkas naan jedhe. Waa'ee keetiif bubbee jabaatu ka'a. Goolii guddaatus ka'a. Ani garuu si wajjin jiraachuu harka koo sittan agarsiisa jedhee Waaqayyoo natti dubbate. Anis Waaqayyoo sanii natti dubbatu kana hundumaa Waaqayyoo irraa argan naga'ee utuu abdiin kutatiin fuula isaa dura deddeebi'uu koo ittuma nan fufe. Haa ta'uyyuu malee dhugaa baatii kana karaa immoo gabaabsee waldaan keessaa tajaajilamuutiin dhugaa ba'ee ture. Ergasii garuu karaa waasaappiis ta'ee karaa kamiinuu dhugaan baaneen ture. Utuun kanaan jiru gara biyyaan gala maallaqa koosnaa kennaa waraqata koosnaa sirreessaa jedhee jaragootti nan dubbadha ture. Isaanis tolee naan jedhan lakkis naan hin jedhan. Utuun kanaan jiru lolli kootti dabalamaatti guddachaa deema. Ammas ani gungummii koof kadhata koo hin dhiisne. Waaqayyo wajjirreeshinii hin qabu ittuma cimaa deema. Haa ta'u malee nan dadhabe guyyaa tokkoof na dhufee Waaqayyoo jedhee gooftaa irraa ilaalcha koo jijjiiree hin beeku. Yeroo hundumaa fuula isaa dura deddeebi'a. Yeroo hundumaan haalan taane keessa dhaabadhee isa waaqeffadha. Zayitii yaffaa jala dhaabadhees ulfina isaa dubbachuu shiddibeetii keessa ciisees maqaa isaa jechuu koo hin dhiisne. Waaqayyoo saala koo ilaalee nan bu'u. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Guyyaa eeggaddaa. Maazarii koo baay'ee na jalaa dhukkubaa nan gala jedheen gaafan jarratti dubbadhu. Jarris waraqata keessii xumurri irraa hin galtanaan jedhanii na abdachiisan.
dhugaadhumadha jedheenan isaala hundumaa mijeeffadhe. Sababiin isaa warqa isaanii keessaa bahu waan an barbaadudha. Yeroon jiraadhu hunduma baran jiraadhi hundumatti gatii gurguddaa waan an kaffalaa dhufe. Kana booddee Waaqayyoof hojjechuun qaba. Harka jalloota keessaa bahee isaaf ta'ee jiraachuun qaba jedhiin murteessee deddeebi'een isaan kadhatha ture. Garuu isaan kana hundumaan asobanii waraqanni keessi mateera hin galtaa guyyaa akkasii galtadhanii sobaan na beellamaa turan. Ani garuu kana hunda dhugaa natti fakkaate maatii kootiin nan gala jedhee yeroo isaanitti qarana eegaa turantu jira. Kana hundumaa gaafa soba ta'uu baru baay'ee natti dhagaa gadda guddaatiin guutame Waaqayyootti nan bo'e. Maaliif cal jette? Ati waa'ee saba Israa'eliif hin kaatee hin dubbatte? Saba Israa'eliin biyya Gibxii keessaa baasuudhaaf hin falmite gadi buute? Waa'een koo maaliif kan jedhu Waaqayyootti bo'e? Waaqayyo garuu akkas naan jedha ture. Kana booddee waa'ee keetiif nan farada. Sababa keetiif jecha qabeenya isaan qaban hundumaa yeroon itti dheekkamsa koo irratti buusun argita. Si wajjin jiraachuu harka koo sima baay'een isaanii hin hubatu. Kana immoo godheen sitti agarsiisa. Qorumsi guddaan chaalenjii guddaan manicha irratti hin ta'a. Garuu lubbuun namaa homaan ta'u lubbuun keessa tasan bahu ulfinni koo garuu akka mul'atu hin ta'a jedhee natti dubbata ture. Anis gammachuu guutuudhaan guutameen Waaqayyoon kadhachuu koo ittuma fufe. Haa ta'u malee qorumsi biyya keessaaf alaan kallattii arfaniin irratti dabalamaa baay'achaa deeman. Yeroo ittan sagalee namaa dhaggeeffachuu dadhabe, yeroon ittiin barreeffama namaaf barreessuu dadhabe, yeroon ittiin sagantaa dhaggeeffachuu dadhabe, yeroon ittiin jilbeeffachuu dadhabe garaadhaan Waaqayyootti bo'uus hin jalqabe. Haa ta'u malee garaadhaan ciibsee Waaqayyootti bo'uu qoos hin dhiisne. Achi booda Waaqayyoo akkas jedheetu karaa tajaajiltootaa natti dubbate. Waa'ee keetiif ani nan farada. Aarii gosa boba'aatiinis manicha irratti harka koo nan kaasa. Siif immoo firdii qajeelaa nan kenna. Si wajjin jiraachuu harka koos ormoonni akka baran hin ta'a jedhe Waaqayyo akkuma natti fuula qulqulluun natti dubbachaa ture. Karaa garboota isaatiis natti dubbate. Anis abdii guutuudhaan Waaqayyoon nan eeggadhe. Qorumsi koo waan baay'ateef abdii kutadhee bilbila koos nan cufa jedhee murtoo murteessee siimii koo bilbila koo keessaa baasee siimii koo hundumaa lafa kaa'ee kana booda hojii keetiis nan dhiisa. Mana kee keessattis hin deddeebi'u. Akkuma lafa onaa irratti na wajjin jirtutti lafa onaa irratti qophaatti si wajjin jiraadha jedheen Waaqayyo duukaa dudubbachuu jalqabe. Nan murteesse. Kana booda ija nama tokko itti bahuun barbaadu. Eeganu tun namaaf kadhadhu, tun namaaf deebii ta'uu. Gaaffiin koo mana kee keessaa erga guute utuun fuula kee deddeebi'ee namaaf kadhadhu, namaaf dhageessee anaaf eegisal jettee. Kana booda mana kee keessa deddeebi'uun sanaaf hin ta'u jedheen Waaqayyo irratti guguma ture. Waaqayyo garuu Waaqa haala hundumaattis bara hundumaattis haala laalee nama gatu miti. Ana tabdii kute malee Waaqayyo abdiin irraan kunne. Achuma siimii koo kana cufaa'e murteessee bilbila koo kana lafa kaa'ee taa'ee bahuutti gahe. Achi hiriyaa koo tokkotti an dubbadha ture. Bilbila koo nan cufa. Maatiin koo garuu akka isaan dhiphatan hin barbaadu. Akkas jedheen. Basmara geeddaree basmara karaa tokkoon maatii koo jiraachuu koo duwwaatti dubbadha. Waldaan jiru kam keessattuu dubbachuu mul'achuu hin barbaadu. Anugumaa Waaqayyootu janarraa qabaate kamitti gatiin immaa koon kaffaluu kan jedhu gungumaa ture. Waaqayyo lakki anatu jira jedhee akkuma jedhetti akkuma dubbatetti dubbisaaf amana galanni Waaqayyoo isa jiraataadhaaf haa ta'u. Achii booddee kadhata dhiisee hin kadhadhu jedhee murteessee hin ture. Garuu utuma hin beekin na jilbeeffachiisa. Utuma hin beekin na kadhachiisa. Itti yaadee tun ta'an utuma caafa qulqulluun dubbifatiin utuma ajandaa irratti hin qabatiin utuma turree hin baafatiin sagantaa lagalii tajaajilii tajaajilama ture. Guyyaa hin gaddaa qacarraa ta'ee balaan mana kana keessatti uumamu baay'ee keessi koo nagaan hin qabu ture. Haa ta'u malee daqiiqaa naannoo daqiiqaa 43:45 gaafan gartuu irratti kadhachuudhaaf jedhee dhaqee jilbeeffadhu mul'ata baay'ee nama sodaachisus nan arge. Abidda baay'ee mana kana keessaati bo'u. Abidda kana keessatti garuu lubbuu keessatti gubattu. Akkasumas immoo qabeenya barbadaa'uun arga ture. Baay'ee sodaa guddaatiin guutameen nan ifadhan ture. Akka hafuura hamaattan ifadha ture. Yeroon irra deddeebisee ifadhus hafuurri qulqulluu maaliif na ifattaa kan naan jedhu natti dubbate. Sodaa guddaatiin guutame kadhannaa sanas addaan kutee isa waraabii sana dallatee deebiseen garaadhaan ciisee takka boo'ee deebi'ee daqiiqaa 43:42 sagantaa kanas nan waraabe kadhata kanas waraabee
kadhata kana kadhadhee yeroon kadhata kana kadhadhutti baay'ee mul'atoota gurguddaa nama sodaachisan jireenya koo irratti argaa. Roobnee sodaa tan guutameen tajaajila kana tajaajilee nan bahe. Gaafan sagantaa kana kadhadhee xumuree ba'uu sagantaa kana kadhadhee xumuree ergan ba'ee booddee kibilii shintibeetii keessatti waanan kadhadheef gara kifilii kiyyaatti lixee kifilii keessa nan taa'a ture. Utuun kifilii keessa taa'uuf goddanyoonni ijoollee wajjiniin hojjiin na bira jiru turan. Ijoolleen lama kifilii iddootti wayyaan tokko famu taa'u turan. Anaaf mucaashiin tokko garuu kifilii keessa jirra ture. Achii booddee utuun achi taa'aa jiru sagantaa kana gadhiisee daqiiqaa shan hin goone ijoollee warri kaan nu bira dhufan. Ijoollee warri kifilii wayyaan tokko famu jiran nu bira dhufan. Erga isaan nu bira dhufanii booda teenyee taphachuutti kaane. Ani garuu sagantaan ofii makootii kadhadhee gadhiisee sanaan banee heerfoonii gurra kootti godhadhee dhaggeeffachuu jalqabe. Isuma ofii kootii kadhadhee gadhiisee kanaan dhaggeeffachuu jalqabe. Utuun isa dhaggeeffachaa jiruu gurra kootti godhadhee achii namichi mana nu waamee balbala kana cuccufaa akkasuma mafiraatota jiranillee dhaamsaa jedhee nutti dubbata ture. Gaafanni akkana jedhu kadhatan daqiiqaa 44 sekendii 22 kadhadhee saniin dhaggeeffadhaa ture. Achi booda dhaqeetan nyaata isiniif godhaa jedheen ijoollee biraa ba'e. Raatiin ijoollee hojjedha jedhee gaafan ijoollee biraatii ba'ee kushanaa galuu achi booda bishaan abidda irra kaa'ee andoomii wayiin hojjedha jedheen. Andoomii kanas abidda irra kaa'eetan achii shunkurtii wayii dhiqachuun gara iddoo dhiqaan dhiqamu deeme. Gaafan iddoo sana deemu kushinaadhaa fi uffanni wayyaan tokko iddootti wayyaan tokko uffamu akkasuma manni keessummaa dubartootaa akkasuma manni keessummaa dhiirotaa fi iddoon itti hojiin jallinaa sun hojjetamu walitti aanee jira ture. Manooliin kun hundinuu walitti aananii jiru turan. Ani garuu waa tokko yaada tokko quba tokko tun qabaatiin akkuman nyaata koo hojjechaa jirutti nyaata sana hojjechaa kadhata koo ofuma koo kadhachiisan dhaggeeffachaa gurra kootti erfoonii koo kaa'adhee shunkurtii sana dhiqachuudhaaf gara iddoon qodaan dhiqamu sanas nan deeme. Ani kana hundumaa waanan beekuun qaba. Ijoollee warri wajjin hojjennu sun lamaan kasala qabsiisanii ixaana aarsanii uffata jalatti erga uffata dakkananii yookaan uffatatti ixaana kana aarsanii ka'anii ixaana sana erga itti boba'ee dhume abidda sanatu iddoo sana hin fuudhin kasala sana iddooma sanatti dhiisanii kifilii keenya dhufaniiru turan. Kana hunda namni quba qabu hin jiru ture. Erga barrii sana cufanii yeroo isaan barrii sana cufanitti uffanni sallaatti nam'ee jira ture. Egaa baaldii sanuu jennu jechuudha. Baaldii kanatti nam'ee jira ture. Uffanni kun baaldii kanatti guutamee jira ture. Yeroo isaan balbala cufanitti baaldii kun uffata waan qabuudhaaf dhaqee kasala sanas hin jigse. Kasalli sun gaafa qodaadhaan jigu achuma ciiseetu abiddi sun dhaqee uffata qabate. Uffata sallaa kana keessa jiru mul'uu fixee uffata fannifamee jiru kan duraa uffata irra keessatti fannifamee jiru hundumaa fixee gaafan achii gadi ba'ee dhiqaa kana dhiqadhee shunkurtii kana miiccadhee gaafan akkas ba'u manni kun madadiin hin boba'aa ture. Rifaasuu guddaadhaan guutamee irfoonii sana akkuma gurra kootti kaa'ee jirutti bilbila koo sanas immoo akkuma alarra kaa'ee jirutti bayyeetaa bayyee Yesuus Kiristoosiin maaltu ta'e jecha kana duwwaa dubbachaa anis dhaqeen kifilii sana gale. Gaafan kifilii sana galuu irris hin boba'aa, jallis hin boba'aa, uffanni hin argamu, manni guutuun hin argamu, hundinuu hin xaaxa'a. Ani garuu kana hundumaa waanan dubbadhu tokkollee hin qabuun ture. Maquma Yesuus duwwaawwaa, maqaan Yesuus maqaa jireenyaati, maqaan Yesuus maqaa ulfinaati. Maquma Yesuus duwwaawwaa maatan dhaqee bishaan tubboodhaan fidee itti naquu jalqabe. Nama tokkollee hin waamne ture, maatiitti illee hin dubbanne ture. Utuuman callisee maqaa Yesuusiin jedhu bishaan tubboodhaan fuudheen itti naqa ture. Utuun bishaan tubboodhaan itti naquu ani uffata kana hundumaarraa makiinaan gibbii keessa waan jiruudhaaf dhaqee uffata kanarraati. Gaafa mana qabatu manni almuniyoomii qaba ture. Almuniyoomiin kun dhaqee fuuldurreedhaan waan akka soofaatu jira ture alarra kan ta'a. Soofaa kana gaafa qabatu dhaqee dudduubaan garaajii iddoo makiinaan dhaabbatutti makiinaan hin qabatee abiddi kun. Ani garuu yeroo sanatti jecha tokkotu hin dubbatiin
ijoolleen kifilii kana keessa hin jiran. Arrabni koo dandeenye homaata kana hin dubbatu ture. Naasuudhaan guutamee maqaa yesuusiin jechaa dhaqee dhaloota kanatti balbala rukuta. Isaanitti gaafan balbala rukute isaan ba'uudhaa didan ammallee deebi'een bishaan tuubboodhaan itti naquu jalqabe. Achii ijoolleen wajjin kun iyyaa kifilii kana keessaa gadi yaa'an. Gaafa isaan gadi ba'anii dhufanii alarratti gad nam'anii iyyaan ani marsii tokko illee hin deebisuun ture. Calliseetuman keessa kootti waaqayyoon kadhadha. Arrabni koos baay'ee nan dubbatu ture. Durbaasuurraan kan ka'e. Mucaa isheen abidda kana qabsiistee dagatte sun naasuu guddaa irraan kan ka'e hin kuftees hin gaggaabde. Ijoolleen ishee fuudhanii achi hin deeman. Maatiittis dhiyanii maatii waamuu jalqaban. Maatiin fooqirra waan jiraniif waan tokko waan dhaga'an hin qaban. Yeroo maatiin achirraa gadi dhufan utuu isaan gadi dhufin abiddi dhaqee lafarraa boba'u jiru sun hundinuu dhaqee mabiraatii wajjin wal qabate. Gaafanni dhaqee mabiraatii wajjin wal qabatu qoxaarii konteektii ta'e. Gaafa qoxaariin achiitii tokka'u guutummaa madadiin manni saddeet hin boba'e. Mana saddeet boba'ee kifiliinuu keessa bulluudhaa fi akkasuma mana kan jarri keessa galan fooqirraa si'ool kan jiru san utuu itti hin darbiin achi booda achi as deebi'ee eerfoonniin akkuma gurra kootti jirutti bilbila nan bilbile. Mucaa jaraattis nan dubbadhe ture. Inni poolisiidha ture. Atattamaan namoota abidda dhaamsuu danda'anitti dubbadhu. Manni madadiin dhumee jira. Utuu namni keessatti dhumiin gadee isatti dubbadhe ture. Innis akkuma ani isatti dubbadhe namoota ambulaansiidhaan abidda dhaamsuu danda'anitti hin bilbile. Yeroo isaan fooqirraa gadi bu'anii lubbuu isaanii fudhatanii baqatanitti mana tokko keessatti Ugaandaan raftee jirti turte duukaan gubatte. Isheen eenyullee bira ishee bira hin geenye. Lubbuun ishees achuma keessatti hin bahe. Kuni garuu achi keessaa oolleerra. Ooluu keenya keessatti abidda sana yeroon dhaamsaa turetti kushinaarraa abidda sana kan dhaamse jalqabarratti kushinaa kana kan hambise. Akkasumatti allaajaa firiizerii waan argee mana keessa jiru kan hambise ana ture. Yeroon isa dhaamsaa turetti aarri baay'ee na bokoksee jira angaruu nan dubbadha. Haa ta'u malee utuun isa dhaamsaa jiru caammaan koo mucucaatee duubaan bishaan mana keessaaf alatti guutee waan jiruudhaaf abidda dhaamsuudhaaf tuubboodhaan waan itti nam'aa jiruuf nan kufe. Gaafan kufuu ceekuu koo karaa duubaas gobaan sibiilli asii ol na waraane. Yeroo kufu sanatti aarri baay'ee natti aare. Iji nama tokkoo na nagaada argi nama tokkoo sanan fuunee ture. Iddoo sana baay'een ciisaa ture. Utuun gubadheera teessachi keessatti nan gubadha ture. Dhumarratti garuu namoonni warri abidda dhaamsan na argan. Dhufanii achiis na fuudhan. Geessanii hospitaalatti oksijiinii narra kaa'an. Gulukoosiis naaf kennan. Ijoolleen hundinuu gaggabanii jiran. Maatiin hundinuu gaggabanii jiran. Hunduma kan hospitaala geessanii achitti gulukoosii irra godhan. Oksijiinii fudhachaa turre hanga ammaatti. Namoonni baay'een siifuun hin duuteedhanii karaa ifiifii garaa garaa poostii gochaa turan. Ijoollee baay'een naanna'anii bo'aa turan. Ani garuu akkumaan balaan kun ta'een barreeffamaan gartuu irratti kadhadhu irratti iddoo kam irrattis barreeffama toora lama kan hin caalleen barreessa. Ani jira balaan ta'eera garuu balaan kun haa uumamuyyuu malee ani waan tokko hin taane waaqayyoon naaf galateeffadhaa jedhee barreeffama akkasiin barreessiif ergode. Sababiin isaayyuu wanti na mudatu waan ani hin beeknedhaaf. Baay'ee oksijiinii narra waan jiruuf malee na bokoksee waan jiruudhaaf hafuura koo baafachuu waan hin dandeenyeef dafii barreeffama kanaas nan barreesse. Haa ta'u garuu waamma har'aatti amma guyyaa har'aatti namni hin jiraatti jedhee yaade tokko illee hin jiru. Mucaan isheen Ugaandaan sun ana biraati kan isheen duute. Manicha isheen duute keessatti kanan kufee achi keessaa dhiba'ee hafe. Lubbuun koos du'a jalaa hafe. Kun waan har'aatti kan du'a jalaa hafee jiru. Waaqayyo akkasitti gidduu naa gale. Akkuma jedhetti waaqayyo ulfina maqaa isaatiif of eeggata. Waaqayyo raammoodhaan isin lola. Waaqayyo balaqqeessaan isin lola. Waaqayyo abiddaan isin lola. Waaqayyo galaanaan isin lola. Waa'ee dafqafuu, waa'ee dadhabbii koodhaaf, waa'een gatii kaffalee hundumaadhaaf waaqayyo hin calleedha. Gatii dadhabbii kootti gatii gochuudhaaf waaqayyo harka isaa ol kaase. Akkuma nan faradana eeggama waa'ee keetiif waan an godhuun qaba jedhetti waaqayyo dinqii gurguddaa godhe. Egaa lubbuun namaa waan ta'u si wajjin jiraachuu harka koo si moon argu akkuma jedhee dubbatetti waaqayyo kana godhe. Akkuma kanaan kun ta'ee kana hundumaa ta'een dhufanii iddoo nan ciisutti si yakkinee maallaqa keessu dhoowwanne dadhabbii keessu dhoowwanne gatii gurguddaa si kaffalchiisaa turu
kan hundumaa garaa kee irraa dhiifamanuuf godhi. Kun hundumtuu eekkamsi kan nurratti ta'e sababa ati dadhabbii kee dhaqa kee harkaa dhabdee naan jedhanii dhufanii dhiifama na gaafatan. Anis achi ciisee Waaqayyoon kadhachaa ture. Garaa daraaraaf garaa dhiifamaa siitu qaba saba kanaaf haraatii jedhee Waaqayyoon kadhachaa ture. Dhugumani isiniin jedha, Waaqayyoon keenya Waaqatti qoosan Waaqatti gaheessan miti. Waaqa namaa falme, Waaqa falmee nama harkaa fuudhudha. Saba Israa'eliin inni falmee harkaa baase, anaan jalloota harkaa Waaqayyo falmee na baase. Sababii dadhabbii koo ji'a 10 dafqa koo ji'a 10dhaaf Waaqayyo dheekkamsi gurguddaa buuse. Kan sababa kanaas gatii gurguddaa jarri kunis kan kaffalan. Waaqayyo akkasitti gidduutti gidduu naa gale. Galanni ulfinni guddaa Waaqayyoo dhaafatan. Kanaaf ani du'a jalaa hafeera, salphina jalaa hafeera. Gaarummaa Waaqayyootti fufee nan dubbadha. Jaalala isaas nan haasa'a. Argamuu fi dhabuun, gadduu fi gammachuun yoomiyyuu Kiristoos irraa gargar nan baasu. Inni naaf jedhee fannifamee fannoo na oolche. Du'ee du'a koo hambisee Gooftaa maqaan isaa bara baraan haa kabajamu. Kanaaf Waaqayyoos akkasitti gubannaa abiddaa na oolche. Waaqayyoos akkasitti maatii koo qaalaa fi isaa akka nafne godhe. Waaqayyoos akkasitti sababa dadhabbii kee sababa dafqa keedhaaf falmeen harkaa sii buudha. Guddummaa koo nutti agarsiisa. Waa'ee keetiif natu falma jedhee dubbate Waaqayyoo sanaaf falmee galanni guddaan dhufinni isaaf haa ta'u. Kanaaf Waaqayyoo na galateeffadha. Lubbuun nama tokkoo hin baane dhugaandaa sanarraa kanaaf. Maatii guutuun lubbuun isaanii hafee jira. Garuu qabeenyatu barbaada. Mana saddeetiif makiinaa afurtu dhume malee galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Aangaarraattis ta'e Waaqayyoo si wajjiniin hin jiraansaa addaan citee hin beeku. Leeshinii Waaqayyoo wajjin qabdan addaan hin kutinaa. Waaqayyoo warra isaa amanateef amanamaadha. Waaqayyoo bara keessa na eebbisu, jireenya keessa na eebbisu, lubbuu haaraa biraan gaha. Waaqni nu waaqessu nu waaqa taraaf, waaqatti qoosan, waaqa akkasumaan miti. Inni abdiin eeqoofaa wajjin ta'e, bidiraaqi siyaaqiin abidda keessatti gaggeesse, har'aas nu wajjin hin jira. Lafa onaa irratti sareen ormaa nu nyaattu, aduun biyya ormaas nutti niitu. Aduu qajeelotaaf tolootaatu nu bahe waan ta'eedhaaf. Kuma macaafa qulqulluu keessatti Roomaa keessatti Waaqayyo warra isa jaallatan gara hundumaan gargaaree gara gaariitti isaanii geessa. Isaanuu akka warra akeekasaaf yaada isaatti waamamaniidha akkuma inni jedhu. Waaqayyo warra isaa amanateef amanamaadha. Waaqayyo sana eebbisu eebbifama. Ana obboleetti keessa siifan. Shaaloom.